Ashama daawwattoota keenya harka fuunee akkam jirtu? Kuni Ardii Miidiyaa Neetworkii. Har'aan tana waan tokko tokko kaasee isiniif ibsuu barbaada. Afaan Oromoo kanarratti irra caala nama keenyaa ka fayyadamu Tiitookii fi Feesbuuk. Kana dura yeroo warraaqsa Jawaar fa sochoosaa turan san Feesbuukiin beekamaa ture. Garuu amma immoo gara Tiitookiitti deebi'eera namni keenya. Ammoo ka jennu as deebi'a gara Yuutuubii illee. Yuutuubii irra mee fakkeenya miidiyaa ammaan guddaan afaan Oromootiin dabarsu OMN sabiskiraabii mee qaba 600,000 ol gidduu san qaba. Namni dhuunfaa fakkeenya nama mee yeroota afaan Amaariffaatiin warra hojjetan Abeel Biraan namni jedhamu miiliyoona 2 ol qaba. Kanaaf afaan OMN hagam garaagarummaa isaanii 1,400,000 jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo irratti namni keenya yuutuubii irratti hojjetaa hin jiru. Kanaaf kootta gara yuutuubiititti jedhee isin affeera warra tiiktookii irra jirtaniif akka garaan dhuftanii yuutuubii irratti akka hojjennu achi irratti akka dhiibbaa uumnee akka jennu jechuu barbaada. Maaf jennaan gama sana irratti bu'aa nuu qaba. Dargaggoonni keenya hawaasni keenya achi irratti haa hojjennu achi irratti dhiibbaa uumnu isiniin jedha. Maaf jennaan bu'a qabeessa jechuudha ganaa. Yaadni kiyya kanuma. Kanaaf sabiskiraayib godha warra afaan Oromootii hojjetani walii daawwadhaa. YouTube irratti ammoo ka bu'aa nama qabaatu view 4,000 guutuu qaba. Sabiskiraayibii ammoo 1,000 wal ta'uu qaba. Kanaaf irra hedduun namoota hedduu warri milkaa'eef jiraachuu danda'a. Kanaaf mee gama YouTube kanattis koottaa dachaa isin jenna warri TikTok ofirratti qabaatanii hojiin guddaan ka jiru ka beekumsa irraa argatan ka waan guddaa irraa argatan YouTube irra jira barnoonni guddaan. Namni barnoota hedduutu achirra kennama. Barnoota leenjii konkolaachisummaa, barnoota haala gaazexeessummaa itti baratan, akka sooshaal miidiyaa yuutuubii haa ta'u, tiiktookii haa ta'u, sooshaal miidiyaa kanarratti akkamitti akka aktiivistummaa hojjetan yookiin hojii gaazexeessummaa illee akka itti hojjetan ni jira. Anis gama kiyyaan toora ittiin barnoota akkasii ittiin koorsii akkasii itti argatte isiniif qopheessee yaada. Kanaaf kootta gara yuutuubii Ardii Miidiyaa Neetwork sabiskiraayib godhaa yuutuubii keenya akkasumallee toora keenya daawwadha yeroo nu waa gadhiifna jira daawwadhaa isin jira.